Sabati falmu yeroo hundaa'u osoo hin danda'u ammoo warri qabsaa'aa fakkaatee qabsoo tana daadarkeessaa tures akkasuma qabsoo keessa ture arra ammoo jabinni wooboo kun warra daddaaqaa yeroo hundaa'u qabsoo tana daadarkeessuus akka isaan bakka seenan hin qabaanne godhaa jira. Jabinaatu namallee waliif fida. Haasawa qofaa miti. Yoo wanni ati harkaa qabdu jabaachaa cimaa dhufe kaanillee sitti dhufa kakalee gartee shakkii keessa jirulleen arra kadiina keessa jiruu fi karaa kiyya kan maalee maan ta'in ju'us jabina kanaatu harkisa. Arra fakkeenyaaf teessoo har'a sa'aatiilee deemaa jirtu kana kan reefu hireen nu garsiise abaawoodhaa fi abaawoo wooboo wal cinaa jiraachuun tun silaa Oromoodhaaf fafa. Nama kalee qabsoo keessa ture qabsoon tun waan taate beeku sabni kun akka qawwee malee karaa nagaatiin sabni kun hireen arkanne odoo beekaniiti maaliif karaa keenya malee hin taane numaatu akkuma durattiittu qabsoota lafarraa harkisaatu arra kana hunda fidee wal cinaa oofe. Maaliif Oromoo yeroo hundaa wallaamsaysuuf wal cinaa deemti? Humna teenya waan qabnu walitti dhufnee saba kana rakkoo tana jalaa baafnaa maaliif wallaalan? Dammaqaa hin dammaynee jaama. Warri kalee qabsoorra ture dhiiroo hin dammayne. Maaltu qabsoo isaan goosisaa ture arroo maaltu dammaquu qote akka sabni kun lafarraa dhumaa jiru lafti isaa saamamaa jirtu galgalaa ganama cubbuu irra deemtana bobbaa gala qote kana dhiiroo cubbuu tana jalaa bahuudhaaf saba kana dandamachiisuudhaaf yoo humna teenya tan qabnu walitti deebifne yaada keenyallee waliin gumaachine rakkoo jalaa baanaa kana maaltu wallaalchise? Maaliif garagara deeman garre amman duraas qabsoo teenya katti taphatee hanga irraa saba kana daadarkeessa. Jaarmayuma tokko bakka dhibba takkatti adda babaasanii jaarmaya abaluu jaarmaya namaa godhan. Irra guddaan warri ni qabsaawaa jiru kun qabsoo dhugaa sanitti hin amanne. Warri qabsoo dhugaatti amane ka bakka takkatti wareegame sani ka irbuushin niggaasan qabsoo dhugaa saba kanaa quuqama qabaachuutu amantiin oddoo waliin qoodin nuti akka Oromootti qabsooyna malee akka amantiitii miti dhumnuus walumaanii jiraannuus walumaanii santu dhugaa saba kanaatiif arra bu'uura kaaye. Warri arraa kunoo arra hogganoota kalee qabsoo sanaan deemaa ture arra kaan eeysa jira kaanis arra eeysa jira maaliif wal cinaa deeman? Dhiiroo qabsoon jabaatte wanni kalee isaan dalagan sun arraan tana yoo firii godhattee humna godhatte fayyaa taha ja'anii walit dhufaniitu humna tana eeybisanii yaadaanillee taatu cinaa dhaabbatanii akka yaanne Oromoo addan facaanne godhammoo maaltu wal cinaa oofe? Tanaan namaan galle yeroo arraa keessatti kan Oromoon laftisaa saamamaa jirtu kan Oromoo maabbumarraa'uu kaasan maabbiirraa kaasanii jiran maabbii garii fannifamtu akka isaan jaanitti ka Oromoon lafa dhablee biyyan qabnee nu godhaa jiran sablina kana daadarkaa Oromoon kalee wal daadarkeessaa turteetu arra tuffii kana fide. Mee haa jabaannu yaada keenya faca'aa kanaas kar tokkotti adeebifnu. Itoophiyaan subbinu hin jirtu. Sobbamtuus nuu bu'aan qabdu Oromoodhaaf takka isin wanni Itoophiyaa jaan tun Oromoo akka sabaa akka biyya qabuutti ilaalteen beeytu. Yoo Oromoo ajjeesan malee Itoophiyaan hin jiraattu akkasin ilaalaniiti dhiiga ilmaan Oromoo dhugaa jiran. Kanaafuu Oromoon faca'uu dhiisa bakka takka deebi'aa jenneen hanga dandeenyu lallabna. Bakka jirtanitti humna tana cimsaa yoo woboon jabaatte malee yoo humni kun jabaatte malee nama humna hin qabne namoonni tuffata. Abiyyi hoo sirni Itoophiyaa kun abiyyi qofaa miti.
akkitti Oromoo cabsan yoo Oromoo waliin dhawan malee Itoophiyaan hin jiraattutti amanan akkasitti deemaa turtees kaanfi qabaniiti kaanichi qabanii ka qaroo Oromoo ta'e ka dhugaa Oromoo dubbatu keessaa nyaachaa as gahan kanammoo arra qabsaawwanni keenya haala yeroo hunda ajandaa nu baasan kana hoggu takka achi mura hoggu takka dirree dhawaa hoggu takka maarree hoggu takka achi ajantuma nu baasanii kanarra namni keenya lallaba no kanaa miti rakkoon teenya finfinneedha jirti 4 kiiloo jaansan hanga sun hin kaanetti rakkoon Oromoo hin furamtu yeroo hundaa shira kana uumu achi jira Oromoo adda qoqqoodee garagara baase akka busaawaatti nyaachuu kana kabarate sirna sani sirna Minilik jakajaamu san ka sirna kanatti fufsiisaa as ga'e eegi dhufanii fi harma jidduu Oromoo fi qabaniiti Oromoo cabsaa as ga'an kana Oromoon ga'ee jettee haqasii falmachuu qabdi har'a keessaa bakka dur hin jirru waraanni keenya cime waraana cimaa kana daran cimsine humna gaafa qabaanne sirna kana firraa jijjiirre dillimmaan tana Oromiyaan saamamte Soomaalii maarree hidhaamte jaan kun hundi ni hafaa beeka kana hunda ka fide jabina keenya dhaba kanaatu kana fide handhuurti finfinnee qabamnaan sirna kana firraa jijjiirraan dachiin Oromoo bakka jirtuutti afaan Oromoo dubbatti takkun takka naftu kana dhibbatti itti amana kasla arra nu rakku kunilleen karra Soomaalii fi Amaaraa fi jinniin jaantunillee ifiif nu kadhatti olla waliin jiraanna nutin kadhannu kana jalaa baan kanu baasu yoo humna teenya cimsanne qofa alagaallee nu laallattu nun tuffattu humna teenya haa camsinuu hin sininja akkuma reefuu jaalle keenya jee warra achirratti mari'achaa jiru kanaas wanni isaan qabaniis yaaduma kana warra yaada qulqulluu kana qabu yaada ummataa kanaas achirratti ummataa ibsuudha qaban haa ummanni dhageeffatu kanaafuu waan gaarii jirtanii yaada babbireedaa kan akkanatti walii gumaachuun waan hedduu nama gammachiisu yaada akkanaa kana jabaadhaatti fufa walirraan baqatina walitti dhufa Oromoo hanga dandeeysanitti kanumaan isiniin jaa mee mana kanaas wanni goggodha namni keessaa yaa jira taaptaabii baanansan godhaati akka namni mari'atu godhaa jechuu kiyyaa akka gaariitti marii bareedaa deemaa jira hundi keessan galatoomaa warri as keessa jirtaniin isiniin jaati dhifamaa wajji warri maayikii barbaadda yoo jiraattan ol baati fudhadha hireen kunoo ni jira hiree dhufte baga nagaan dhufte hedduu manni keessisi barbaadaa ture yaada deemaa jiru kana nama achi jirutti kennanne akka achirra nuu dhiheeysan yaada marii asirra godhaa jirru kana akkana ja'ameeti manni dhiheeysaa ture egaati baate kana yaada kana akka simmata qabadhu yaada nuti asirra gumaachaa jiru kana ka tokkummaa irree Oromoo akka jabaattu akka Oromoo humna taatu akka Oromoon addan facaane kanarratti akka nu dabarsanii jeeti manni gaafachaa ture akkasitti galatooma atis baga nagaan deebite maayikee fudha hayyee hedduu galatooma innoo sagaleetti sin jeeqa jedheetan ba'ee nama baay'ee wal argita iddoo kana namnis lama dubbisaa kana kanumaaf jedheetan akka isin hin jeequ jedhee ba'ee ammallee dirree kubbaatii sagaleen isin jeequu danda'a. Dhugaadha wanti sun utuu namni tokko sin keessaa gootota biyya ajjeesee abbaa dhufti tokko gootota biyya ajjeesee amma bilbila koo qaba. Waa tokko waan amma dubbattan kana sentensii dhuma wayii tokko barreessitanii natti ergitanii ani carraa argadhee dhaggeeffachuun koo noolu gaafa sana Profeesar Mahammad Faan, Dr. Bayyaana Sobofaa, Dr. Bayyaanii wajjin actually jaaltahaas Dr. Abdii Bayyaaniinis anatu dhaqee riipoortiidhaafuudha. Bakka sanatti walgahii sana irrattis uummanni fiidbaakiin uummataa kana fakkaataa isin walitti dhuftanii waa'ee garee Oromoo irratti
kufaatii mootummaa kanaa irratti gaafa dubbattanii manni qilleensa bakka walgeenyee haasofnullee tasgabbii ajaa'ibaa tokko argaa jirra. Dhuguma immoo tasgabbii argineerra. Kana caalaa waliin dhufuun isaanii amma akka nu jabeessu ka'ee dubbachuu nan danda'a. Kana caalaa wanti gaafachuu dandeessan uummata walitti nuu fida. Uummanni kun qabsoo kana akka utubu dandeessan gara qabsoo kanaatti akka dhufu yeroodhaa hamma yerootti miidiyaa irratti dhufanii ta'uu danda'a. Walgahii adda addaa saba bakka jirrutti waamuu biyya Ameerikaa kana immoo Rippaabilikaan Dimokiraatiin kun maal godhu? Naannoo isaaniitti deebi'aniitu nama walitti qabanii kaayyoo isaanii ibsa godhuuf nama 20, 30, 50 ta'uu danda'a. Bakka jiranitti addaraasha qabatanii uummataaf ibsuuf kaayyoo isaanii maal akka uummata kanaaf gochuudhaaf yaadan maaltu akka uummata kana baasuu jechuudha. Sana nu gochuu danda'uu qabu hayyoonni keenya kun. Isa keessaa amma asumaan illee spoiler alert jedhu warri adii biyya kana waan tokko duraan dursitee gaafa dubbattu amma namoonni akka Dr. Tsaggaayee Araarsaa kun olii gadi deeme uummata Oromootti haasa'uu akka qabu. How are you? So kanaaf wanta akkasii yaadamaa jira. Asuma duwwaa taasee dhiisuutu hin ta'in isteetii adda addaa irra deemamee uummata walitti qabanii koominiitiitti ta'uu danda'a. Maaliif muka jala hin teenyu? Ho'aadha amma yeroon kuni walitti qabamne hayyoonni keenya uummata kana kakaasuu, dammaqsuu, haasofsiisuu danda'uu qabu. Sun irratti akka jabinaan irratti hojjetamu jala sararree uummata kana hubachiisuu danda'uu qabna hayyoota keenya kana. Kan akka dhuunfaatti illee gaafa jara kana wajjin haasa'uu waan nuti miidiyaa kana irratti haasofnu fuudhee dhaqeetti kana jedhaa jira uummanni keenya. Ija isaanii sinirra keeyatanii jiru. Waan jedhu tokko gaafa dhagaan isaanitti tola. Jaarmiyaan Abaaboo hayyoota kana walitti qabee marii uummata isaatii wajjin akka godhu godhaa jiru. Isaanumtiyyuu immoo warrumti jaarmiyaa kana wajjin hin jirrellee warra akka Jawaar fa'aa kun amma jaarmiyaa kana wajjin ofiishaalii hin jiranii. Isaanumtuu mataan isaanii warra kana wajjin maaltu nu baasa jedhanii walitti qabamanii gaafa kamisaa guyyaa guutuu balbala cufatanii haasa'aa ooluudhaaf beellama qabu. Hamma dandeenye tokko jara kana beeksisuu danda'uu qabna. Isintu nu walitti nu qabuu qaba. Hayyummaa keessan baadhaa. Uummata kana tokkummaadhaaf walitti fiduuf yaalaa dhiifama sirbisiin jeeqataa. Bakka hundaatti sirbii ni jira. Afurree Oromummaa tokkos namatti tola baay'ee. Ganumanis ni jedha. Dubbadhaas nan dhaggeeffadha. Galatoomi jaalire achi yaadaan achi nu fiddee nullee amma sa'aatil jirra jechuudha. Sa'aatii ammaa kana achi nu harkifte yaadaan garas jirra. Galatoomi durattis yeroo viidiyoo bantee agarsiiftuun argaa ture biizis ta'ullee yaa wama amma aayaan sabaa dubbatanii fi dhaamsa amma sitti dabarsaa turan irraa waa hedduutu haasa'amaa ture. So dubbii amma asirraa ka'e kana akka dhaamsatti gara hayyootaan ga'uuf an sagaleedhaanis yoo barbaadde barreeffamaanis yaada asirraa jedhame kana direct message illee yoo ta'e WhatsAppinis yoo ta'e akkas bira ga'uunaan godha. I hope ati ammoo sirriitti irra caalaa dammeessitee dhaamsa qaamaan isaaniin ga'uuf akka gootu abdiin qabaa. Kanuma welcome sinjaa sa'aatil irraa galatoomu. Isa taasaa keessa dubbadhaa namatti tola bakkeen isaa hedduu namatti tola namni baay'eetu jira. Namni actually isa of dandeeffadha namni baay'een hin jiru. I think Seattle sababa ta'eef natti fakkaata ta'een beeku guyyaa har'aa sa'aatii akkasii kana galgala akkasii kana Minnesootaadhaa fa'ii wajjin kompeerii gaafa goonu even Washington DC illee hedduu baay'ina namaatiin isa kana caalaa. Egaa yoom guyyaan Osfaanaan kan inni bareedu gaafa guyyaan tokko guyyaan lama isa hafu uummanni walumaan baay'ee dhufa.
amma akka argitan namni baay'een hin jiru. Gaaddisa jala taa'anii warri kubbaa ilaalaa jiran kubbaan jalqabamaa jira. Jalqabameera second half irra jiru. Finfinneedhaa fi eenyutu taphataa sirriitti dubanne. Namni walumaan sooshaalaayizii godhaa kubbaa laaluu duwwaatu hin ta'in sooshaalaayizii godhuu namatti tola kanatu jira. Inni kaan immoo sirbaa gurguratu bakka jaarmaya baawuu bootiillee sirba ajaa'ibaa tokko dhiichisaa turre. Attentionii namaa tiishartii finneetu gumaacha waraana bilisummaa Oromootiif galuu danda'u uummanni akka dhufee nurraa bitullee kakaasaa jirraa balbaluma achuma dhaabbannee kanatu deemaa jira isiniin jechuudhaaf ani namatti tola. Oromummaatu isinitti dhaga'ama Wasfaanaa irratti yeroo dhuma hundumaayyuu bara dhufu gaa'eessa akka ta'u hin beeknu ganaa irratti murteessu. Bara dhufu immoo warra asirratti hin argamne dhuftanii asirratti argamtanii wajjiniin wal arguu dandeenya. Ammas namoonni baay'een wal arguneerraa bor Dookter Tsaggaayee faan bor dhufaa. Dr. Saalii Jaaltahaa Abdii, Dookter Bayyaana Sooboo faa bor galu. Isaanii wajjin ni haasofnaa. Ergaa uummata Oromoo isin uummata Oromooti nuti uummata Oromooti ergaa hawaasni isaaniif qabu hin dabarsinaa. Indeksifnaa asumaanis yeroo baay'ee viidiyoodhaan walitti naasofnu anillee sooshaal miidiyaa irratti akkuma intinaa koo irratti argitan kanuman fakkaadha warri nan beeknee fi naasofnaas ni jechuudhaaf ani. Yoo oh my gosh nama laalaa. Eenyu? Warri kun ayyaa sabaa fa'aadha. Okay, this is Kalani. Argitanii eenyuun argaa jirtu? Video bani jaalere. Eenyuun argaa jirtu? Video bani jaalere. Hin banamne videoodhaan koo banamne. Ilaamoo. Oh, Kanani, welcome, my goodness. Akami. Kanani bagana kayan. Wow, Wala deemaa jirra. Kanani bagana kayan dhufte. Injifannoo gala. Ilaalaga kuni Insirbi nanni ichisna. Hayye. Akkana kuno laal. Kanani akkana kuno. Achi dubbiin gara sikuun argite. Hayye. Galatoom. Kuno. Hiiba kanani. Kuni jaarmaya baawwa booti illa wallaa ilaala. Correspondent Alexander Zlatkov expresses his Wow, it's so beautiful, man. Ya Rabbi, huh? Yeah. Waan hedduu namatti tolu. Waan hedduu namatti toludha. Yeah. Jaarmaya baawwa boo kana fakkaata. Iccisaa turre nuti isa duraan. Wow. Namatti tolu. I've been there and my friends are So beautiful. Baay'ee tokko baay'ee. Kana fakkaata. Maalika magaaluma Finfinnee handhuura fakkeessita ibar. Yaa jaalkananiin ani koo akkasiin hojjetu nagarri tun. Yaa wajjin ka'uu dandeessu. Kunoodhaa uummanni illee dhufee jaalmarroodhaa wajjin suuraa ka'aa jira. Wow. Wow. Leenca bosonaati sun bara. Akkas godha. Diina garaa gubaa. Bittinneessa facaasa. Future Prime Minister. Yeah. Soon. Not far. Yes. Dhukaasaa jira kaa. Qabsoo gaggeessaa hayyu dureen adda bilisummaa Oromoo abaaboo boo eenyudha. Eessa jira naan jedha obboleessa keenya tokkotu. Meedha kiitii taasee ijoollee sana. Oomisha jaarmee abaaboo booti kun. Waraana bilisummaa Oromoo jaalmarroo dirribaa. Jaalmarroon beekta miti. Maarree leenca bosonaa. Diina shoror keessaa jira. Akkasitti barsiisa. Yaa isan jedhaa bar. Wow. Fannifadhu ishee sirriitti suuraan kee baay'ee bareeda. Wow. Amo t-shirtiin hedduu bareeddi bar t-shirtiin. Kan sedhebu t-shirtii kana namatu dooneetii nu godhe anaaf kenne gara kuma meeqaa naaf kenne amma diisiidhaaf innee dhufne galii waraana bilisummaa Oromoo godhaa jedhee nu kenne nama tokkotu
nama kanaan dura shoppii qabu turetu tola nu kenne feenii. Isa diimtuu san naa fidda. Ani immediately siif erga maallaqa ooduma san. Ani sifan erga absolutely. Exactly. Immediately siifan galcha qarshita. Wanni naa godhe laarjii. Eye, large. Okay. Sifan Yes. erga. Sifan erga. Thank you. Dr. Daniel Yeah. kana large kamna? Koi sifan erga mailin si goda. Okay. Thank you. Yaa kana fakkaata. Bakka adreesii koo siif ergaa. Adreesii koo siif ergaa. Galii waraabaa bilisummaa Oromootiif haa ta'u dabalataan kanuma dubbii. Akkas goonaa bakki sirriitti ho'aa jiru really bakka jaarmayaa baawwoo booti. Bakka adda addaa jira alaamma namoonni waa baay'ee gurguratan jiru. Garuu bakka akkanumti lubbuu qabu namni gad dhaabbatee marroodhaa wajjin suuraan kan darbu hedduutu itti tolaman. Exactly. Ta'ullee qaba malee. Bakka jaarmayaa baawwoo baay'ee namatti tola. Kana fakkaata. I hope achirratti gahee guddaa taphachuu qabdu. Namni miseensa jaarmaa hin taane, namni deeggaraa hin taane, namni detail kanumaayyuu nu hubanne achirratti hubachuu qaba jedheen bikka baay'eetu. Yaa irratti hojjetaa jirra. Ilaa immoo warri nu bukkee dhaabbatanii taa'anii jiran sun immoo warra adda abaa'oo daawud fa'i. Okay. Ilaalaa amma laa kunno. Eenyuun qoy siifanii maa. Kaameraa garas qabi. Kaameraa gara jara jettuu san qabne. Yaa. Hin argamu? Okay. Namni kophaa taa'e wayii jira. Namoonni Yaa. shaappi godhaa jiru. Okay. Okay. Inni laddaa sunoo kan Inni kaan yaa dukkaana adiidhaan onni godhe sun. shooppiidhaan inni calluma dhanii waan adda addaa. Namni nu galchaa jechaa jira. Waan nyaataa waan akkas jiru. Gala dubbadhaa isiniin dhaggeeffadha. Nama ol galchaa namaan nu galchaa jaa. Soddee erga Videoon cufinaa hiree videoon cufinaa yaa akkanumatti agarsiisa. Okay. Ayyee. Okay, jaalira hin dagatiin qofa si yaadachiisa. No, sifan erga adreesii kenna tekstii naa godhe. Okay, tekstii godhe no matter. Yaa kana fakkaata. Osfaanaan kana fakkaata. Birraa nama ol galchi nama na galchaa jiru kana. Nama ol galchaa. Okay. Ija keessan sina. Haya sabaa namni ergatan jiru bari nagalchaa jedha malee anamma moditera ni qaba galchuu ni danda'a. Harkiseera gootota harkiseetiin jira yoo seene aseen. Okay, so nama tokkos dabaleera oo faseeno hayyee seeneera shoddeen go ahead. Laga daldala keenyatti jirra. Nagaa jirtu. Yooyyaa. Jirra. Baga nagaan dhuftee jenneerra. Asuma jirra. Nagaa jiraatta. Leenca bosonaa wajjin jirra bara. Warra kana nun dagatina. Kana jira. Akkasittiin nagaafadhu please. Washington Seattle Oromiyaa gootanarra. Nagaafadhu. Okay. Goota biyyi naggeesse dubbataa jira natti fakkaata. Abbaa gadaatii sin argine ture. Maal? Dubbadhu. Yaa fafayyaa nageenyi badhaadha jennee ilaali. Alhamdulillah. Nagaa. Alhamdulillah. Okay. Warri isin cinatti alaabaa gurguru kun maal jedhaniiti? Guyyaa waboo jedhanii moo maal jedhanii gurguru? Maarree maqaa wobootiin gurguraa jiru bara. Maqaa wobootiin gurguraa jiru. Suuraa achi kaa'atanii. Hin qaban. Nutu qaba malee. Suuraa. Garuu waan tokko wannoo maal inni beeksisa guddaa barreessaati wannoo keessan biratti maxxansaa yeroo. Yaa maal jennu? Abdiin jedhe
beeksisa guddaa abaa'oo waboo ka qabsoorra jiru wanni isaa jedhaati beeksisa guddaa akka uummanni ilaalee achiitii waa isinirraa bituu danda'utti ka qabsoorra jiru ilmaan keessan suuraa akkuma suuraa keessan kana suuraa kanarratti sagalee baay'ee so barreeffamaan beeksisa guddaa isaadhaa maxxansaa jechuu barbaade. Ganama kan sedhebu guddaadhaan kunoo jaarmayaa abaa'uu woboo edela addunyaa jedhaa ollaa jedhaa warri kun warra leenca bosonaati warra qabsootti jiran warra lafeetti cabsan hayyu duree waraanaa jira waraanaa jira woboo beektu abbe wobootu waraanaa jira malee diina waraanaa jira beektanii ilaalu waraana dhugaadhaan uummata isaatiif dhiiga isaa cobsaa jiru deggeraa yoo xinnaate intala Oromoo ilma Oromoo tokko har'a kan madaa'aa jirtu faashaa ittiin madaashee qorfattu itti bita. Walbeena. Dhugaa rabbii. Yaa jirra akkam naguma baga nagaan nu eeggan. Biisiin akka gaarii jirra. Yaa inni dhufne kun kampeenii godhan barreen gaddaa gaafa neeksishiniin kun meeqii ta'u tiyaatirii ta'uu qaba jedhee nama isiniif ta'e. Mee woboo gargaara. Tiishartii nurraa bitaa waraana bilisummaa Oromoo utubaa. Guddaan jaalire gaafii abbaa gadaa argitaa jaalkananii beekta miti. oo jaalle kananiis hayyooyya Dubbis. Akkam jirtu seetuun. jirtu jaalkananii Jirtu akkam jirtu. Lama tokko. akkasitti bareeddu kun olaala akkasitti bareeddu ani kan jedhu gaafiin amma abbaa gadaa gaafatan gaafii ajaa'ibaati. Argitu Gar tokkotti nu ta'uu qaba. Beeksisa keessan akka isinitti argamtu miti jaalkananii. kan daldalan. Hin argama. Kana fakkaata. Woboon dhugaa. Kana fakkaata. Warras keessa baay'ee tokko bareechinee akka ajaa'ibaatti jala turre. Oh my goodness, Washington Seattle Oromiyaa gootaniitti warra jabaadha. Jabaannaa abbaa gadaa hin hojjenna irratti kana caalaa jabaannee irratti hojjechuu qabna. Kanaaf asuma jirra. Waa gidduu kana har'a namni baay'een hin jiru. Namni baay'een kan dhufu guyyaa Wednesday boriif iftaan namni baay'ataa deema. Gaafa dhumaa irratti baay'ata ammaaf namni baay'een hin jiru. Kana fakkaata. Wow. It's so beautiful. Baay'ee. Hire. Yeroo namootallee yeroo dubbistanii namoota yeroo dhufanii achuma keessa sittima tiishartii kana bituu jechuun qabsoo Oromootti gumaacha gochuu akkasitti beekamuu qaba. Namni meeshaa kana bitee kiisii nama dhuunfaan galuu waraana keenyaa fi jedhu achumaan namootas furmaanni Oromoos harka waraana bilisummaa Oromoo duwwaa malee bakka biraa akka hin jirre namni beekuu qabaa. Kanas namoota dhufee isinirraa bitu kanas akka isaan itti waraana bilisummaa Oromoo gargaaran gara fuula duraatti karaan biraa Oromoon qabuu daandii tokkitti kanuma ka jedhu sasumaan uummatatti yeroo waa isinirraa bitan itti himuu yaalaa jechuu barbaadeeti. Dhaamsi koo kanuma galatoo. Ayyaayyeeja itu na barreessaa jirti. Listen la yoo utuu nan argin akkan deemne okay jirti. As jira Friday wal argina. Please na barbaadi bakka jaarmee akut warras keessaa nu argitan bakka jaarmeeatti nu dhabdanii asoollaa walgahii qabna malee Thursdays please itu bilbila koo tekstii naa godhis naa bilbili gaafa dhuftu akka ajaa'ibaatti irratti hojjetaa jirra. Baay'ee ho'aa jira, hedduu namatti tola.
Cufachuu kootee gaamni yoo kana caalaa ture hingaa. Jaallaree Yoo. jaallaree na dhaga'uu jirtan. Eeyyee nan dhagaa. Baay'ee ulfaadha. Amma ani fakkeenyaa fi nama Oromiyaa jirudha yookaan immoo biyya keessaa jechuudha. Akkaataa itti uummata diyaaspooraa kana motiveeshin gootan yookaan immoo kakaastanii yaada uummata Oromiyaa jirullee akka keessatti hammachiistan fakkeenyaa fi uummanni keenya yeroo ammaa kanatti guutuutti karaa nagaa waan jedhamu tokkottiyyuu uummanni akka hin amanne qotee bulaas ta'e barataas ta'e akkasumas daldalaa eenyuyyuu karaa nagaa akka inni faloo tokko fiduu hin dandeenye yookaan immoo akka inni furmaata dha'uu hin dandeenye uummanni akka gaariitti tolchee baree jira. Uummanni eenyu bira akka dhaabbatus bareechee baree jira. Kanaafiyyuu diyaaspooraan Oromoo kan isin nu gochuu qabdanii wal kakaasaa humna keenya woboo nuu jabeessaa. Kun dhaamsa dargaggoota biyya keessa jiranii yaada qotee bulaa biyya keessa jiranidha akka jettanii asumaan diyaaspooraa gara woboo deeggaruutti kallattii isaallee gara wobootti akka inni deebisuu qabu asumaan gurra nuu buusuu qabdu. Kun yaada biyya keessaati. Tootaalii ani fakkeenyaaf dhiyoo kana baadiyyaa keessa ture waa baay'ee odeessa fudhachuutti ture. Kanaafiyyuu yaadi uummataa, fedhiin uummataa, ilaalchi uummataa eessa akka inni jiru qajeelchee nan beeka. Baay'ees immoo duras ifa galaadha waan ta'eef uummanni woboo jabeessuun alatti furmaata biraa akka hin qabne jala sararee dhaamsa akkasii kana isinitti dhaammateerallee akka jettanii dhaamsa kiyya isiniin gahuuti jira. Ulfaadhaa galatoomaan isiniin jedhaan. Hedduu ulfaadhaa haadhoo koo kana dhaga'uun hedduu nama gammachiisa. Ani dhugaa hamilee namatti tora. Warri namoonni iddoo biraatii dhuftanii taayimii koo yoon qabaadhe seekii isinan godha eerpoortii dhaasumaanii isaan obboleessa kootiin jedhu garuu ammas taanaan falli jiru woboodhaan ala gara biraa miti. Dirqama ala jiraachuu hin qabnu. Warra biyya keessa jirtantu iyyuu ba'aa guddaan isinirra jira. Akka hin nyaatamne taatanii akka hojjettanii ni beektu isini. Uummanni kun reediyoo hin dhaga'u ta'a. Propagaandaa diinaati kan inni dhaga'u. Isin garuu kallattiidhaan uummata kana beeksisuun namoonni akka keessan dammaqtan of eeggattanii achi yoo waraana kana akka ajaa'ibaatti nu caalaa kan utubuu danda'u isinidha. Nus ergaa kana isiniif hin dabarsina kallattiidhaan iddoo kanatti hayyoonni bakka walgaaniyaa sa'anitti bor kamisa walgahii sana qabnaa walgahii miseensi irratti mari'atu qaba. Achi keessatti illee ani kanuman jedha. Ulfaadhu haadhoo koo baadiyyaadha uummanni keenya hamma bakka woboorraa abdii qabu akkasittiin gaafa dhageenyu hedduu namatti tola nama jabeessa. Waraana bilisummaa Oromoo malee falli gara biraan hin jiru. Amma nu bukkeedha cina keenya taa'anii daldalataa jiru. Daldalli kun kiisii nama dhuunfaa galaa jira. Asitti garuu peenii tokko nuyi tiishartii tokko nuti gurgurru nama kadhanneefinne intala Oromoo tokko madoofte ilma Oromoo tokko madaa'e madaasa akka irraa kuursu namaan kanan jedhaa jirus kanuma. Tiishartii tokko isin nurraa bittan waraana bilisummaa Oromoo tokko diina ari'ee qabu kophee miillatti kaa'udha. Madaasaa irraa qoorsuudha kan jedhutu tokkoon nama tokkotti haasa'aa jirra. Ammallee garuma sanattan deebi'a isinirraa ulfaadhaa baga isin argee. Oromiyaan Siyaatil Oromiyaa fakkaatti namatti tolti. Gara deemtanitti afaan Oromootu sirbama. Namni baay'ee wal dubbisaa, namni wal jaallata. Kana caalaa egaa biyya keenya irratti, biyya abbaa keenya irratti deebine uummata keenya gidduutti immoo kana ni kabajannaa. Ayyee turi, Dooktar Turi fiikiisin godha gaafa kamisa. Sa'aatii kee, eerpoortii kee, pileenii kee natti himi. Ituunis yoo fiikii godhuu si barbaachisa fiikii gochuu nan danda'a. Hedduu namatti tola bashannanaa uummata keenyaan wal argaa jirra. Hiree. Hiree mee gaaffii dhumaa tokkoon si gaafadhaa. Yeroo darbe Osfaanaa bara 2025 kana akka kan Itoophiyaatti akka kabajamuu goonaa jedhanii dubbataa turanii warri bilchiginnaa wanti suni mee muuziqaa xiqqoo gadi qabe. Ana bira miti bakka adda addaa jira yoon irraa fagaadde malee kan keenya miti muuziqichi.
Kani Okay. warri gabaa qaban hundumtuu muuziqaa mataa isaanii qabu. Ilaali yeroo darbee sooshaal miidiyaa irratti warri bilisiginnaa yookiin farra Oromoo kataate dhaaba bilisiginnaa deeggaranii Osfaanaa 2025 kana Oromoo harkaa fuudhee akka sabaaf sablammiitti jijjiirra jedhu baay'ee kaampeenii Itoophiyaa akka fakkaatu wanta Oromoo fakkaatuun barbaachisu akka Itoophiyaatti ka jedhu akka misochii waan akkasii sun achirratti mul'ata. Ilaali wanti tokko wanti namatti hin tolle hin argama. Garuu hammammaatti wanta deemaa jiru akka argitanii galagalchuun asirratti ofirraa galagalchaa waanuma Oromoo fakkaatudha akka jirutti baay'een isaa alaabaa Oromootu fannifame sirba Oromootu sirbama cumboo cimursaa wanti gurguramaa jirre jiru naanna'ee isinitti agarsiisuu nan danda'a. Yaalaniiru gochuudhaaf yaalaniiru. Ni yaalamas akka harka keessa galfatanis wanti tokko wanti nuti duubaan walitti taasifnu jiraachuu danda'a. Garuu hin danda'amu. Ammammaatti kanan argaa jiru Oromiyaa waan urgooftu wayii naannoon isaa namnis uffata Oromoo uffatee sirbi Oromootu sirbama. Dunkaanatu jira. Dunkaanni jiru hundumtu spiikarii gurguddaa mataa isaanii qabu. Alaabaa Oromoo fannisu waan Oromoo fakkaatutu keessatti godhamaa jira. Kanaaf homaa waan itti milkaa'an natti fakkaatu. Garuu wanta deemamaa ture akkuma keeyanis waan dhagaye waan quba qabu. Keessumaa immoo warra Osfaanaa kanatti siqanii waraana bilisummaa Oromoo woboo tiimii qabna baay'isawee. Tiimii woboo kan jedhamu akka jiru beektu moo beektan? Woboo tiimiin kuni guyyaa jalqabaa nutu kireetii godhe. Ilmi Abbitoo Kabbadee koochiidha. Ani isaan keessaa warra ijaare keessaa nama tokko. Maqaa kana akka irraa jijjiirruuf wanti hin godhamne hin jiru. Kallattiidhaanis alkallattiidhaanis dhiibbaa guddaa nurraan ga'an. Woboo tiimiin kun guyyaa jalqabaa yeroo dhufe waggaa jalqabaa hin mo'ate waancaa fudhate diviizhin B keessatti. Diviizhin A tti darbuu qaba ture hin dabarsinu jedhanii didanii waggaa lammataas achumarra deebi'ee taphatee ammas waancaa fudhate. Waggaa sadaffaa diviizhin A tti darbee diviizhin A keessaa deemee waancaadhaaf taphatee disqualify godhan. Normally international football keessatti saba biraa 2-3 keessa galchitee taphachiisuu dandeessa. Roobaa ilma Abbitootiin saba nama 2 caalaa taphachiifte jedhanii isanni silaa mo'atee diviizhin 1 keessaa barana silaa diviizhin A taphatee waancaa fudhata ture. Garuu maqaa woboo kana sababa qabaatuuf sharri guddaan dalagamaa ture. Sharri guddaan dalagame gad deebisanii diviizhin 1 keessaa taphataa jira. Amma diviizhin 1 keessaa woboo tiimiin tapha 3 taphateera. Tapha 3 keessaa tapha 2 hin mo'e. Tokkichoo dhoobbu ergadhu. Tapha sadaffaa irratti walqixxee bahanii jiru. Amma baranas diviizhin B keessatti woboo tiimiin tokkoffaa akka bahu beekamaadha. Garuu maqaa kana akka jijjiirruuf wanti isaan nun goone hin jiru. Okay, dhiibbaa duuba jiraa jechuu keeti. Dhiibbaa guddaa si jedha. Okay, mee anillee bakka hojiitti seenuuf hin taati gabaabsee wanti si gaafachuu barbaadu haamileen uummataa abbaa biyyummaa naannoo sanatti mul'atu waa'ee Oromoo Oromiyaa akkamitti ilaaltaa tokko kana kabiraadha. Oromoon lammata akka sabaatti diyaaspooraa keessatti caccabsinee jirra lammata walitti dhufuu hin danda'u. Addaan gooxiidhaan amantiin kutaan adda hirreerra jettee jirti bilisiginnaa yeroo haala uummataa lafa kubbaa yookiin lafa tapha kanaatti ilaaltu maaltu sitti mul'ata achi keessaa maal observii goote waan akkamii sitti mul'ata hiree jedhiitii asuma irratti gabaabsaa. Galatoomanis gabaabsee wanta sitti yoo jiraate uummanni akka uummataatti hafuura Oromummaa keessatti argite. Baay'ee walitti gammadee wal arguu isaatiif gammadee maal jedhee jira. Even hafuurri dunkaana jaarmayaa baa'oo bira jiruu fi hafuurri bakka biraa jiru tokko miti tokko. Inni jaama bakka dunkaana abaa'oo akka ajaa'ibaatti ho'ee taphataa sirbaa namis dhufee dhiichisee marroo wajjin suuraa ka'ee darba. Bakka biraa kun akkasii jiru. Uummanni kun uummata isa walitti qabu sagalee isaa tokko ta'ee fi walitti isa qabutuu qabaatee kana caalaa qabsoo isaa akka geggeeffatu. Dhiibbaan dudduubaan baay'eetu jira.
ani keessa lixee sababan hojjedhuufan beeka. Garuu uummata biratti uummanni akka uummataatti walitti dhufee walitti gammadee oromummaa isaa sana gammadeetu jira. Isa duubaan waan jiru yoo keessa jiraatte malee hin beektu. Namatti tolaa jechuudha. Waan namatti tolu malee waan namilee nama cabsu uummata kana cabsineerra. Even namoota har'a maalan argee anumti mataan koo ofillee mataa koo evaluatiin of godhe. Yoom richaawutii nu gootanii hiree isinimtu mataan keessan iyyuu hojii keessan sirriitti hojjetaa hin jirtan malee nuti waraana keenya gargaaruu yoom jibbine namoota siin jedhamtu jiru jechuudha. Balbala namaa rurrukutuu nama barbaachisaa akka ta'e. Bakka namni walitti qabamee jirutti waa'ee qabsoo kana gaafa dubbannu in the last few hours I've been here. Namoota deddeemee namoota bira darbanii kottaan darbinaa qabsoo kana utubaa. Ilma Oromoo tokko madaa'aa jiru tiishartii kana yoo bittan madoosaa irraa qoorsa gaafan jedhu irratti hin hojjenne isinii nuun jedhaa jiru jechuudha. Kanaaf inni isaan hin cabsina jedhan kuni yeroo gabaabaa keessatti irra aanuu akka dandeenyuun hubadhee jira siin jechuudhaafan jedhee dabni haa jiraatu malee waan cabsan natti hin fakkaatu. Okay. Ayyee galatoomii anasuma irratti sirraa dhaabaa sochii wanti biltsiginnaa fakkaatu naannoo sanatti mul'atu hiree wanti biltsiginnaa calaqqisu yookiin deeggartoonni biltsiginnaa achi keessatti mul'isi wanti mul'isan jira waan kana hin jiru. Okay. Ayyee galatoomii guyyaa gaarii osfaanaa gaarii gareen atii fi mucaan abta'uudhaan leenjiftanii hamoo atun jedha galatoomii asuma irratti sirraa dhaabaa galatoomii warri manaasi. Thank you abbaa gadaa galatooma hiree atis galatoomii garuu pointii amma abbaa gadaa dubbatan keessaa tokko warri achi taa'anii maqaa ABO'tiin daldalaa jiru faakti kanaatu lafa keetti kun ammoo garaagarummaa Oromoon amma achi walgahee kee achitti garaagarummaa mul'isutu mul'ata. Hayyoonni amma marii eegalan kun I hope achi ni dhufu. Pointiin amma garaagarumti Oromoon achitti uume kun inni daldala maqaa ABO'tiin daldalee maallaqa kiisii kaatus achi jiraataa jira. Kun ammoo ABO ta'ee yoo xiqqaate kophee waraana tokko hidhuudhaaf dadhabaa jirutu jira. Isaan kunniin ilmaan Oromooti. Hayyoonni amma dhufanii achi jiran kun ammoo waa'ee garaagarumtii kanaa irraa akka dubbachuu danda'an kunis yaada akka ajandaa tokkoffatti ka'uu qabu jedhee yaada. Kanarratti cimsaa hojjedhaa horaa bulaa anis hojii seenuu barbaada. Hiree baay'ee galatoomii adreesii koosiin ergaa fayyaa ta'a galatooma. Thank you very much. Ulfaadhaa ani hayyoota sana isin jettan kana hunda isaanii qaamaanin wal argaa bor baay'ee isaanii eerpoortiidhaan dhaqee fuudhaa. Gaafa amma hoteelaatti biraayivii isaan godhu kanuman isaanii wajjin haasa'a. Yaada keessaniif isiniif dabarsaa fi isaanii wajjinis gatteenyee kan nuti haasofnu uummata kana walitti fiduu yaala. Uummati kun abdii isinirraa qaba. Uummanni kun even bakka isteediyoomii illee kanan uummata taasisee argu qabsoo Oromoo hammam akka jaallatutu hubachaa jirra. Kanaaf nu jabaadhaa isinii waliin jirra kan jedhu Dr. Tsaggaayee Arsaanaan argaa. Jaarsaa Abdii natu fiitii godhaa jira. Dr. Bayyaaniin natu fiitii godhaa. Dr. Taanaa Afaa wajjinis akkasuma wal argina borii. Naa jabaadhaa. Harka gaarii keessa jirra. Thank you. My address. Don't forget it. Galato. Akkam jirtu dhiiroo naguma. Finfinnee irratti wal argina. Turii. Nagaa keeti. Jirta akkamire? You can't wait, right? Amma dhuftee nu argitutti. Akka malee. I can't wait dhugaa. Akkam jirta gootota hundi keessan naguma. Jirra turii bagarta turis fayyaa akkam. Naguma galata Waaqa abbaa gadaa barii daraartuu ayyaa saba jirra godaanaa inda warri gajjallaa jirta hundi keessanuu baga jiraatanii galatooma sagantaa baay'ee namatti tolu haasaa jirtanii waanuma gabaabduu jedheeti gara carraa'onni keessaniitti deebisuu hundi keessaniyyuu duraan dursa hireen bakka sanii argamtee akkana nu daawwachiisuu kan keetu hedduu galatoomii ulfaadhu wantoota godhamuuf deemu hundaayyuu yoo rabbi jedhe anillee isinitti dabalama. Guyyaa muraasa booda wal agarreetiin haala deemamuu qabu hunda akkatti wanni deemsisuu qaban hundayyuu wajjin agarraa jechuudha galatooma. Tabiraa waan amma abbaan gadaa kaasee waan hedduu namatti tolaati. Abbaa gadaa kana nama waggaa dheeraa waliin turre
Sagalee kiyya yaadataa laata moo akkam? Obbo Yunus, hojii seeninsa. So galatoomii. Good, good. Amma sagantaan achi geggeeffamu akka tapha ispoortiillee yoo ta'e tapha ispoortiitiin cinatti waa'ee sabaatitu leellifama, waa'ee sabaatitu haasa'ama, waa'ee sabaatii fi rakkoo sabni keenya keessa jiru waloodhaan walitti dhufanii hayyoonni Oromoodhaa hoogganoonni siyaasaa Oromoodhaa bakka itti waliin mari'atanii fuulduree saba kanaallee kallattiitti kaan jedheetiin abdii qaba. Isa kanarratti immoo namni dandeessan waltajjii gama kamiiniyyuu waltajjii waamamee waa'ee sabaa wal qabateetiin waltajjii yoo waamame bakka sanii argamaa taphnillee akkuma jirutti ta'ee yoo sabni keenya jiraate yoo Oromoon jiraate yoo Oromummaan lafa hiddaan lafa qabatte akkanatti dirree akkana bareedu kanarratti dhufnee waliin bashannanuu kan dandeenyu yoo akka sabaatitti jiraannee fi yoo akka sabaatitti boqqoo wal qabanne kanaaf namni naannoo sanitti argamtan keessaahuu Siyaatil Waashingtenii fi magaalota ollaa warri jirtan akkasumas immoo kutaalee Ameerikaa fi akkasuma Awurooppaas ta'e Kanadaa irraa warri dhuftan yoo dandeettan waltajjii sabaa kanarratti hirmaattanii waa'ee egeree sabaa egeree Oromoo fi Oromiyaa irratti illee akka yaada keessan gumaacha keessan gootan jechuu barbaada. Haalli jiru haala baay'ee namatti tolu hayyoota gurguddootu achitti argama jenneetiin abdii qabna. Waan baay'eelee mari'ataniitiin gadi nu bahuun illee jenneetiin abdii godhannaa jechuudha. Kanaaf akkasitti haa jabaannu wal wajjin haa taanu isin jechuu barbaada. Hedduu galatooma hundi keessaniyyuu sagantaa kana qopheessuu keessanii ulfaadha. Xumureera. Dr. Turi wanta tokkoon si yaadachiisu isin jechuu barbaada. Dr. Turi abbaa gadaasi ani erga isinii wajjin yeroo baay'ee dhufee walitti dhufnee mari'annee irra waa'ee hayyootaa walitti dhufuu kana baay'ee gammachuu akka irraa qabu isinitti himaa. Dr. Tsaggaayee Araarsaa Dr. Ittaanaadhaa wajjin gaafa haasofnu innillee maal jedhee uummanni Oromoo hamma kana hayyoota isaarraa abdii akka qabu hubanne ture. Kanaafi kana caalaa hojjechuu qabna. Gaafa isinii isaan bira dhaabbachuuf jajjabina kennuudhaaf gara keenyatti kottaa nu tokkoomsaa jettaniini ba'aatu isaanitti illee dhaga'ama. Akka kana naan jedhe Dr. Tsaggaayeen. Dr. Ittaanaan akkas taanaan qaamaan iyyuu wal arginee walitti dhiyaannee waa'ee keenya irratti uummata keenya waa'ee keenyaa kana irratti mari'achuu qabna. Kanaaf guyyaa guutuu walitti dhufnee walgahii godhannee balbala cufaatti mari'anna jedhanii isaan marii qabu. Warri jaarmayaan Abaaboo Woboo walitti qabes namni afur isaan keessaa warruma kan jaarmayaa Abaaboo Woboo kana keessaa kallattiidhaan jaarmayaa kana hoggansa keessa jiranidha. Isaanillee uummata kana mari'achiifna jedhaa jiru. Warri mari'annu kun jaalturii si dabalatee gaafa kamisaa hopefully akkuma dhufteeni walgahii isaanii gidduutti argamuudhaan ergaa uummanni Oromoo ati akka hawaasaatti gadi buutee uummata keessatti argamte aniifati wanta adda nu godhu abbaa gadaa warra hayyoota kana keessaa wanta adda nu godhu gadi buunee uummata gidduutti argamneetu waan uummanni jedhu dhaggeeffanna. Uummata dhaggeeffachuun barbaachisaadha obboloota koo. Kana jedha uummanni abdii isinirraa qaba. Isin yoo tokkummaadhaan kaatanii diina kana irratti qabsooftanii nuti isin duuba jirra. Kana caalaa milkooftu isiniin jedhaa jira. Gaafa jennuun hamileetu itti dhaga'ama jechuudha. Pilaaniin qaban turanii Siyaatil irratti qaamaan wal arguudhaaf. Garuu rispoondii hawaasaa gaafa dhaga'anii akkas taanaan kana caalaa hojjechuudhaaf walitti dhufnee kana caalaa hojjechuu qabna. Uummata keenyaaf kana caalaa gumaachuu qabna jedhanii keessa isaaniitii baasanii pilaanii torban tokko gidduutti baasanii as dhufanii har'a walgahii godhachuudhaaf deemu jechuudha. Nutu ba'aarra kaa'uu qaba jara kana. Dhiibbaa irraan ga'uu danda'uu qabna. Hayyummaan isaan jedhan barnooti isaan baratan uummata isaaniitiif hin taane yoo ta'e yoomiif ta'aaf jennee uummata kana dhiibbaa irraan gochuu arrabsuu miti. Jajjabeessuu dandeettii qabdu biyya kan ijaaru isini. Kanaaf nurraan callisinaa jechuun barbaachisaa natti fakkaata. Kana kan ta'ee fi achitti argamtanii warra argamtan kottaan waliin argamna. Wal bira dhaabbannee ergaa keenya wajjin haa dabarsannuun isiniin jedha. Kanuma inni isin agarsiisuudhaaf kanaan ala dhugaa wanti hamilee nama cabsu tokko wanti argamu hin jiru. Wanti biltsiginnaa jedhu wanti argamu hin jiru. Abashaa jedhu takkaa sirba afaan Amaaraa tokko hin dhageessanii bakka deemtanitti dunkaanni jiru hundumtuu afaan Oromoo sirbisiisa. Waanuma bilisoomne fakkaata. Bilisummaan asitti argamti isiniin jechuudhaaf ulfaadhaan isiniin jedha.
dubbadhaa isinan dhaggeeffadha. Yooyaa Kana jaalli fakkaata. akkam jirtu nagaa Yaa. keessanii jaalqananii argee Jirra jirra. jirtu baga jiraattanii Jaalqananiin amma si'achi deemte. Si'achi deemte malee Tunda jirti. dhabe malee dhugaa rabbi baay'ee namatti tola baay'ee nama gammachiisa mee godaannisa kana alaabaa Ameerikaa irraa qaba dubbisaame godaannisa kana. Yooyaa waan gabaabdoo ay dubbadhee waa'uu akkam jirtan jaallan cufti keessan nagaa qabdu. Anaa dhufu siin jenneera. Ayyee baga waliin jiraanne hundi keenya baay'ee namatti tola noogaa waan haasa'amu qabu taasifamaa jira isaatiin dhaggeeffachaa jira ammoo kun injifannoo guddaadha dhugaa dubbachuudhaaf uummanni keenya kan keessaa kana laa wanna kana gaafa argu amilee godhata ammoo qaamni of sossobee kallattii hundaan idda baafatee fuula miidiyaallee qaamaanis gadi buusee hololuu gaafa wanna akkasii argu kana amilee dhabdii kun waan guddoo waan nama boonsu injifannoodha bilisummaadha dhugaa lafa kana viidiyoo gaafa akkasitti ilaallu waa hedduu nama boonsitii jaaliree asirratti gaa yeroo akkasii namoonni walitti argaman kana gaa inni sunis waan guddaa waan nama boonsu ammoo kaan egaa kallattii eenyutiinis haa ta'u wal arguu dhabuunis haa ta'u walirraa faffagaata namni asirratti yeroo xiqqoo fudhatamee akkatti uummanni itti wal argu kunuu waan tokko ammoo isarrattis yeroo keessoo waa jiraattu waan wal beekutu achitti beekee waan beeku dubbata ammoo asirrattis gaafa uummanni bal'aa akkas argamu eenyuu biraatiin akka walitti deebi'ee namni wal argu godha. Nusillee kallattii hedduutiin fuula soshaalii kamiitiin iyyuu gaafa wanni akkasii jiraatu dursee gadi bu'ee gabaarra wooshuu gaafa kanaa keessaa halaa hin arga hin daawwata namni amilee godhata. Saniif hedduu galatoomaa hundi keessanuu warri eenyu kana gootanii asirraan geessanii hin jabaanna jabaadhaa qaamni keessa jiru numa qaba. Eenyumtiyyuu immoo qabsoon hidhannoo qofaa miti lafa jirutti ga'ee dirqama oromummaa isaa ba'achuu hin danda'aati. Isaanis numa qabuu nutis isaan qabnaa uummannis immoo numa qabaa isaan qabaa waraanni uummata harkaa qaba hin barsiifata seeraan waa hundaa itti toshee jira injifannoo boonsaa godina eessuma kamiyyuu waan nama boonsutu jira. Saniifoo nuti kallattii jirru karaa uummata argannuuni eenyumtiyyuu dirqama mataa isaa fudhatee keessoodhaan waan haasofsiisuu qabu waan hijaaruu qabu dirqama jajjabduu fudhannee hojjechuu qabnaa. Jabaadhaa waan namatti toludha kun dhugaa rabbi ani jechuun gaafani viidiyoo akkas waan akkasii lafa uummanni itti wal ga'ee waan akkasii kana argu hedduun gammade waan hin bilisoome bakka akkasittiin fudhadhee jira. Saniifoo jabaadhaa waan jiru keessaa walii qonnaatii ulfaadhaa jaalannu. Minni waan akka jabaa ulfaadhuun goona biratti hojjenna. Dire godaannis Ameerikaa yoo jiraatas mana akka miseensa keessan ta'u godha. Isaaf hin doktor dubbistan barbaade. Galatoomi daraartu ati hojiidhuma kee hojjettaa darooko. Godaannisa la amma nu bukkeedha bakka nuyi dunkaana dhaabnee waraana bilisummaa Oromootii fi kanarra bosona keessa kufee qophisaa jiru bira dhaabbadhaa qabsoo kana utubaa qabsoo kana jabeeffadhaa jennu bira achuma yeroo immoo dhaabbatanii alaabaa gurguruudhaan nus woboodhaa waraana bilisummaa Oromoo yookaan sirbaata woboo warra jedhantu jiru garuu bakka ijoolleen kun asitti walitti qabamnee haasofnu kana jaarmaya abaa'uu woboo jennu kana jaalqananii lilaa kun as jirti daraartuutu si arguu barbaade irra deebitee baay'ee as naannessina. Jaalqanani. Achi garagalchi. As garagalchi. Ijarraa fa'aa. Jalqabanii baga jiraatte. Baga walumaanuu jiran akkamisin. Nagaa. Jirra dhugaan jabaan. Jirra dhugaan. Baga jiraatanii har'a geessan. Kongaras deemna. Baga waliin jiran.
So hawaasuma kanan agarsiisuu barbaade maal jedhee abbaa gadaa maalittu isinitti mul'ata? Hafuura biltsiginnaatu mul'ata moo hafuura naftanyaa wayii maaliif 2025 Osfaanaa 2025 kana Osfaanaa uummaan itti argamu taasisuu qabna jedhaniitu odeeffannoo akkasii ture. Ati garuu maal argita? Jalqananiin maal argita? Mostly akka durii san Osfaanaan Oromoo ka guutame osoo hin tahini duwwaadha ka duraati lafti duwwaadha haalli amma Oromoo keessa jirtu kun xiqqoo Oromoo gariisa abdii kutachiisee waan jiruuf Oromoon gaafa dur Osfaanaan eegalee guyyaa lamaa isaa ta'u gara duraa kanatti numa qabbanaa garuu mostly Oromoon hedduutu jira jechuudha. Har'a garuu garaagarummaa guddaa jira. Amma isteeta kanarraas ta'uu danda'a namoonni heddumminaan hin jirani ka jiranillee hedduun isaanii biltsiginnaatu hedduu as keessatti argama malee namoonni sabboonota ta'an irra guddaan hedduun isaa akka hin jirreen argee jechuudha. Waan biltsiginnaa fakkaatu as baasanii sitti agarsiisin malee akkuma ni sila abbaa gadaatiin jedhaa ture jirra jirtu akkam waan biltsiginnaa fakkaatu ifa baasanii agarsiisin malee namni hin jiru dhugaadha. Guyyaa arfaffaadha. Guyyaa arfaffaa irratti yeroo ammaa kana lafti taa'amu dhabamuu qaba ture. Inni sana gaafa laallu namni hin jiru. Garuu immoo ifa baasanii amma Osfaanaa Abashaa irratti maal godhanii argitaniittu yoo ta'e Osfaanaa Abashaa irratti afaan Oromootu sirbamaa ture. Osfaanaa isa kana irratti garuu afaanni gara biraanis hin sirbamu. Namni alaabaa isaaniis qabatu hin jiru. Ifa baasanii nutti agarsiisan. Garuu namni hin jiru. Namni hin dhufne jechuudha. Sana duwwaadha xinnoo kan namatti hin tolle. Kanaan ala kanuma Oromoo fakkaata. Abbaa eewunni godaannis ammoo kan nuun jedhaa turte. Godaannisaan wanta jedhuuni godaannisa naannoo kana jiraatta yoo ta'e ilaali maal goota innis nan dhufa naannoo kana jirta yoo ta'e keessaan haayinaan jedhi ani bilbila koo siifan erga bakka jirtutti ijaaramta qilleensa irratti maallaqa walitti erginu jijjiirama kan nuti finnu namni tokko nama tokkotti dabalameeti kophaa keenya waan goonu hin qabnu garaartuun gadi qottee kan isheen eessa jiraaseen jettuu fi maaliif waan gootu qabda situ namni lafarra deemu kun Oromoo ta'ee bilisummaa uummata isaatiif waan tokkotti utuu gochuu danda'e qabsoo kana irratti jijjiirama guddaa tokko fiduu dandeenya. Kanaaf ijaaramsa sana keessatti makamuudha. Maaliif amma nu bukkee taa'anii maqaa waraana kanaatiin maallaqa warri walitti qaban jiru. Garuu waraanan gargaaraan jiran. Kanatu ture kanaan dura. Woboo biratti dabalamtee garuu wobootti dabalamtee yoo woboo jaarmayaa baa'u wobootti dabalamtee yoo doolaara 50 ji'atti hin kennita taate fakkeenya jechuukooti. Doolaara 50 gumaachuun kee waraana bilisummaa Oromootiin reediyoo waraana bilisummaa Oromootiin dubbatamaa jechuudha. Kanaaf qulqullinatu jira, tiraanisparansiitu jira. Akka barbaade abbaan barbaade walitti qabee waraana barbaade ergee waraana wal caalchisuun hin jiru. Hoggansi beekeeti kan godhamu. Kanaaf hin ijaaramne yoo taate kottu jaarmayaa baa'uu wobootti makami ani bakka ati jirtu yoo haayinaan jette maaliif piraayivesii keenyaa fi asirratti waliin dubbachuu bakka akkasiin jira naan jechuun qabdu namni sirraa eegus hin jiru. Bakka jirtutti yoo nama 2 nama 3 nama 5tu ijaaramee jira ta'a. Kanaaf keessaan yoo nu beeksifte fedhii uummanni kee bilisa bahuu qabu qabda. Jaalala uummata keetii bilisummaa uummata keetii qabda haasaa keerraa. Kun eenyuudhaan ilaallata hunda keessan digdamman keessan as keessa jirtan ilaallata jechuudha. Fedhii sana erga qabaattanii wanti sin dhaabuun jiru. Kallattii wal qabsiifnee kallattii wal agarsiifnee uummata keenyaaf bu'aa buusuu dandeenya jechuudha. Kanumaan isiniin jedha na dubbisi dandeettii qabdu haasaadhaan ta'uu danda'a miidiyaa irratti hojjechuu ta'uu danda'a advokeesii gochuu dandeessa ta'a waa barreessuudhaan afaan hiikuudhaan gochuu dandeessa ta'a ijaaramsa kana keessa yoo jiraatte achirraan bu'aa buusuu dandeessa jechuudha. Ani kanuma siin jedha ulfaadhaayi haasaan isinitti baay'isee naa dhiisa har'a gaaf bal'inaan nu argattanii dur viidiyoon baanu turre Oromoo gidduu sababan jiruufan viidiyoo ba'e waan sodaadhu hin qabu jedhee ulfaadhaa. Ayyee ulfaadhu hire
jalqananii fi jaallan azzala muroonni wal beennaa hin beeku wannoota amma kaaste kana gaa qaba qunnamtiidhaan laayiniin irra jirutti ammoo mila darbeeyyuu waltajjii ture irratti waan ta'e beellama ta'e nan hafee nan qabaa qunnamaa jira siinillee wal barannaa siinii waan jabduu keessaan waliif qoonnaa in jabaannaa sun immoo gaa jaaladhee otoo hin ta'in dirqama oromummaati lafa jirtutti jireenya dhuunfaa kee ifattee jiraachuurra sabaa yoo jiraattee darbite waan dansaadha akkasittiin of amansiisee jira. Na waan jirummoo keessaan taphannaa jabaadhu ulfaadha warroonni intine dhiyaasaa lammaffaatti deebi'aasaa uqqootiif na waffashaa turtii gaarii naa qabaadhaa jabilisummaatii wal argina. Ulfaadhu dagaleedhaan kottu jedhaanii dagalee maaliif hin dhufne eessa jirta? Siyaatiin jirta moo dagaleen deeggaraa waraana bilisummaa Oromoo cimaa waggaa 7 guutuu akka ijaaraatti wal beennuudha goda kana jira seeni jedhaanii. Kana fakkaata gabaan kana fakkaata wanti gurguramne hin jiru. Amma kanatu mee abbaa gadaa gaafadha kanatu amma dirree diinaa fakkaataare akka jirutti waan Oromoo fakkaatutu jira asii hedduu namatti tola. Waanuma Oromiyaa galtan isinitti fakkaata laalame akkam bareedu. Namni barbaadan jirtu kana isin erginu. Hin bareedu? Kana fakkaataa jechuudha. Hedduu namatti tola. Wanti jiru hundumtuu Oromoo waan fakkaatudha. Waan akkasii erginu barbaadan yoo jiraate nutti himaa. Warri ilaalaa jirtanii argitu. Hedduu namatti tola. Akka jirutti dirree uumamaan jirta. Akkam nagaa. Kana fakkaatan isiniin jedha. Yes, akkasittiin ni argina. Uummata keenya ni bilisoomsina. Gaafa bilisoomne uummanni kun maal akka ta'u hin beeku dhugaa. Jaalala biyya isaatii qabaa kana fakkaata Oromoon. Oh my gosh, warra DC. Warra DC. Nagaa keetatti. Jirta? Yes. How are you? Danish. Beautiful. This is your stand? Wonderful. Okay. Nice to see Mucha you. Oromoti. Afaan Oromoo naasoftu garuu sabboontu intala Oromoo. Afaan Oromoon dhageessi. You see? Yeah, galatooma giftii koo. Hiriira nagaa irratti wal barree mucaa kanaa wajjin DC keessatti ijoolleen Finfinneetti guddatanii yeroo tokko boorsisaa turan mucattiin kun afaan diinaa haasofti jedhanii bakka sanatti wal barree isheen garuu aadaa Oromoo calaqqisiifti deeggarsa waraana bilisummaa Oromooti yeroo isheen itti godhaa turtes tureera garuu afaan Oromoon dubbattu kana fakkaata Osfaanaan isiniin jechuudhaaf ani xinnoodhuma isin agarsiisuuf yoo ta'e warri kan isin dhibu kan ija hamaadhaan nu ilaalu warra abaa'oo booti as keessaa warra abaa'oo duraaniiti as keessaa nu bukkeedha baay'ee garaan isaanii gubataa jira tuna ajjeesanii hin gammadu akkatti nu ilaalanii dhugaadha suni. Dhugaadhaan fi baay'ee tokko nama gaddisiisa gaafa argu amma bira gaafa darbu mataadhaaf miillaatti
utuu utuu qawwee qabaatanii akkamitti duwwaa immoo taa'u isinitti fakkaate duwwaa hin fite namni isaan bira hin jiru gaafa na bira darbu utuma dhukaasanii na ajjeesanii barbaadu. Yoo abbaaniif kabaje malee namni nama kabaju hin jiru sanatu kabajaa birraa fuudhe. Namni uummata isaa gidduu taa'ee akkasittiin gaafa namni si xireeffatu waanuma namni ajeeffate fakkaata isaanillee akka isaanitti jibbiinsa isaanitti ilaalan amma nuti tiishartiin tokko yoo gurguramte ilma Oromoo tokko bosona Oromiyaa keessaa uummata isaatiif madaa jirutu madaa irraa qorsina jenne malee kisi keenya keessa wannan jenne gammaduu qabu turan nuti kana keessatti dhufnee waraana bilisummaa Oromootiif gumaacha waliin qabuudhaa fi carraaqii kana gochuudhaa fi itti gammaduu qabu turan. Shaantaa sadii diisiidhaan baannee dhufneetu maallaqa keenyatti kaffallee akka gurguramee waa godhuuf waraana kanaaf jennee. Oromoo dhuguma Oromoodhaaf qabsoofna Oromoodhaaf sagalee taanatu jedhanii gochaan nuti godhaa jirru isaan gammachiisuu qaba ture. Garuu akka baalaantaa haadha manaa lama warra walitti fuudhan beektu baalaantaa jedhu natti fakkaata. Akkasitti nu ilaalu beektaa akkasitti ilaalamuu hin qabnu turre silaa. Akka kanatti hedduu nama qaadessaa kana fakkaatu uummanni Oromoo kun xinnoo warra sheedii jala jiranidha. Egaa dubbadhaamee warri kaanis baay'een dubbadhe. Namatti hin tolu alaabaa dhumti Oromoo akka kanattiin. Haasaa tikee sanyii ayyaa sabaa daraartuu dubbadha. Ijoolleen Oromoo Wangari godhaa jirtan. Waan gaarii dhugaa na babbareedanii gaafa ijoollee Oromoo argitan. Hedduu namatti tolaatti hinaafu hinaafu. Gaafa duraatis abbaatti tahanii deemanii har'aas akkasumas waan keenya jedhaniituma waliin deemanii irra namni waliin tolaati hinaafuun bu'aa takkan fidu hinaaffaan har'a wanni itti hinaafu nun qabnu aangoo harkaan qabnu karaa kiyyaammaan tahinii karaa keetiin ta'uudhaaf yoo hojjatte yaatis karaa keetiin karaa fedheenuu Oromoon har'aan tana wanni feetu bilisummaadha. Kaslaa hojjatu ammoo fayyaada janiituma eeybisanii waliin dhaabbatan walitti hinaafuu lolluran turre maal godhan kaa uumaa namaati. Yoo aangoo barbaadan dhufanii akkanatti haa hojjatanii aangoo gartee durumaanuu waa qabsoon isaanii ta'a aangooti malee waa qabsoo uummataati miti. Warri sabaaf qabsaa'u nama tokko hojjate waliin hojjata hin hinaafuuf wannummaan isa aarsuus hin jiru gabrummaa waliin jala jirra waliin bilisoomna. Kanaaf nuyi ABO'oonii maaliif nuti hin deemneeni deemanii dhiigaa amata meeqa qabsoo tanaas sakaalanii har'a maaltu hinaafaa fide gaammaa biyya galanii isaantu karaa nagaa jee namni isaan baasan jiru. Har'a qabsoontu yoo jabaatte karaa nagaa sun dadhabame kanumatti fufu kanuma jabeessu humnafsi cimsatanii akka diinni kun saba kanarraa ka'u godhu uummata kana bilisa baasanii hafuura baafachiisu waliin ta'anii maaltu fide ankalee qabsaaweeti ana malee karaa kiyya malee hin tahinii. Sunis hin dalaydu har'aan tana yeroon jenereeshinni akka duratti qabsoo ka'ee ta'aniituma akka killee lukkuutti gayyaasanii miti. Bakka waliin dhufanii waliin qabsaawanii uummata kana hafuura baafachiisan jirra. Kanan beeyne durumaanuu sabaa qabsaawaan turre aangoo qabsaawaa turre immoo aangoon Oromoon hin qabdu hanga bilisummaa harkannutti har'a kun wareegama. Oromoon akka jirtutti beekuu qabdi wareegama jirra malee dorgommi aangootti hin jirru
Kanaafuu warra qabsaawaa jiru kana cinaa dhaabbachuun dirqama Oromoo fi Oromummaatiin akka jirtutti Oromoon akka woboon daran cimtu godhuutu dirqama nurra jira. Dirqama keenya haa bahannu bakka jirtanitti isinin jaati. Warrichi jirtanis galatoomaa ulfaadhaa hedduu waan gaarii nu garsiisaa jirtanii hiree fi kananiin akkasumatti warri wajjin jirtan hundi keessanuu ulfaadhaa injifannoon ta'u uummata Oromooti. Dhugaanni mooti hanga feete haa turtu malee. Galatooma warri mana keessa jirtanis maayikii fudhadhaa yaada kannadhaa. Saba hedduu galatoomi namatu dubbachuu dinnaan hin kaafadhe malee dubbachuu hin barbaanne baay'ee naasaa oole asiis nama dubbistaa naasoftaa uummanni Oromoo babbareedee akka kanattiin mul'ataa jira. Yes sir, jirtu. Kana kaleessa badee dhufe namni dhumtuu eessaa bittinaa mee iddoo kanatti hafuura abbaa firaa beektu nuti. It's okay. Hafuura Oromummaatu gaama moo maaltu dhagaamaa jira? Oromummaa duwwaamu waan hundumaa jira. Maaltitti fakkaata? Baay'ee namatti tola. Kottaa warri biyya keessa jirtanis warri biyya alaa jirtanis hirmaadhaa. Alright, abaaboo boona waaru jedhu. Abaaboo boona waaru. Boona waaru. Borra. Kottu. Isin barbaade moo baay'ee way? Kana fakkaatan isiniin jedhaa ulfaadhaa dubbadhaa taphadhaa. Godoon abaaboo bobo. Godoo beektu? Godoo eenyutu beeka? Godoon abaaboo bobo baay'ee ho'aadha. Baay'ee namatti tola. Ani Oromoo sababan jaalladhu fi bakka Oromoo kana gaafa naqu excitement guddaatu natti dhaga'ama. Baay'een gammadaa. Kanaaf gaafa baay'ee haa ta'u immoo harkaa fuudha. Oh, loli.